haasofnu utubaa torba kanan duraan dhiyeesse irratti ummanni Oromoo akka biyyaatti akka ummataatti dhiyaachuudhaaf wanni isa barbaachisu torban haasaye keessaa tokko waayee dinagdee ture. Har'a waayee dinagdee san irratti hundoofnee raawwanneet haasofna jechuudha. Kana yoo haasofnu utubaa shan dinagdeen ummanni Oromoo irratti ijaaramuu, irratti dagaaguu, irratti guddachuu isarra jiru irratti hundoofne haasofna jechuudha. Kana yoo haasofnu bakkee irraa kaanu qabna. Tokkoffaa wanni ani har'a haasa'u hanseena irratti hundaa'e miti. Oggaa 25 darbe rakkina argine irratti, wanna nuqunname irratti, rakkina ummanni keenya keessa darbe irratti hundoofnee raawwannee rakkinni kun hidhamuun nama keenyaa, ajjeefamuun nama keenyaa, lafarraa buqqa'uun nama keenyaa, hiyyoomuun nama keenyaa, biyyaa baqachuun biyyaa baduun nama keenyaa dhaabbachuu wanna qabuu fi rakkina oggaa 25 nuqunname irratti hundaa'eeti har'a haasa'u jechuudha. Lammaffaa haasofniin utubaawwan Shanan dinagdeen ummata Oromoo irratti ijaaramuu qaba jedheetoo akka yaadu na godhe tokko keessaa inni guddaan isaa politikaan Oromoo gizee baay'ee hookan aaran hookan minqaarsa irratti hundaa'eetti deema. Politikaan mirqaanatis, politikaan aaratis ummata Oromoo fiixan baasu. Politikaa yaadarratti eessaa keenyatti eessa geenya, eessaa kaanitti eessa geenya han jedhu irratti han hundaa'e ta'uusarra jira jechuudha. Kanaafuyyuu yaadawwan qabxiin Shanan, utubaan Shanan dinagdeen ummata Oromoo irratti ijaaramuu qaba jedhee amma lafa kaa'u kuni han hundaa'u tokkoffaa rakkina amma keessa darbaa jirru politikaa mirqaansatii fi politikaa aaraa kana keessaa baanee politikaa yaadarratti ijaarame akkasitti garasitti akka dabarruuf jechuudha. Kuni mikniyaata yookaan riizinii lammataati. Sadaffaa ummanni Oromoo amantiidhan ta'ee, politikaadhan ta'ee, naannoo irraa dhufe irraa ta'ee afaan inni haasa'u afaan Amaariffaa haasa'ee, Tigiriffaa haasa'ee, Oromiffaa haasa'ee waan addaan jiru hin qabu. National interest isaati irratti qabxiiwwan ani ammaan gaditti kaa'u Shanan kanarratti utubaawwan Shanan dinagdeen ummata Oromoo irratti ijaaramuu, irratti dagaaguu, irratti guddachuu isarra jira jennee lafa keenyu kanarratti namni keenya akka biyyaatitti, akka ummataatitti, Oromoon Oromiyaa keessa jirus, Oromoon Oromoodhaan, Oromiyaadhaan ala jirus hundi isaatuyyuu rakkina kana keessaa ba'uudhaaf yaadan ododdaan gorin akka hojjetu yaada taasisu jechuudha. National interest keenya irratti namni Oromoon politikaa fe'ee haa geeggaru, OPDO haa ta'u, OFC yookaan dhaaba warra Dr. Mararaa haa deeggaru, yookaan dhaabbolee biraan ala jiran, an biyya keessa jiran haa deeggaru, wanni ani har'a haasa'u kuni national interest ummata Oromoo hundaa wanna tuqu wanna ta'eef achirratti hundoofnee raawwanneet yaadawwan kana lafa keenya jechuudha. Afraffaa dubbiiwwan Shanan ani amma, utubaan Shanan ani amma lafa kaa'u kuni ani irratti hundaa'u rakkinni ummata Oromoo
alaayisin nufu ollaan raayisi dhufeeto hin hiikamu rakkina ummata Oromoo hiiku Oromoo biyya jiru Oromoo duwwaa ta'uusaa akka ummanni keenya hubatee raawwateeto humnasaa qabeenyasaa eenyummaasaa cimsee raawwateeto wallaaleeto akka deemu godhuu barbaachisaa waan ta'eef akkaataa amma jirru kana keessatti situationii amma jirru kana keessatti ummanni Oromoo hunduyyuu kan hubachuu isarra jiru. Oromoon Oromummaan akka dhaabatitti fudhatamee namni keenya walii mirmatee wal faana dhaabbatu malee namni dhaaba manbarii shan qabu, abaalii shan qabu, kan kudhan qabu, kan kuma qabu ijaaramee ummata kana akkaataa inni rakkina amma jiru kana keessa baasutti hin jiru jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Ummanni Oromoo lixaa haga bahaatitti, kaaba haga kibbaatitti yaadawwan ani amma lafa kaa'u kanarratti wal hubanneetoo proposaaliin an dhiyeessu kanarratti namni mari'atee walii hiree, walii sheerii godhee, walii mari'ateetoo yoo lafa kaa'e dubbiin kun dubbiin ummata Oromoo haniikkatu Oromoodhaan ta'u akka hubatu godhuudhaaf jechuudha. Kanaan addatti dubbiiwwan ani amma kaasu keessatti hanan yaadawwan lafa kaa'u kan hanan lafa kaa'u sun ummata Oromoo nama biraatti irratti kakaasuun alaamaa keenyas miti, alaamaa ummata Oromootis miti. Yaanni amma kaafni kun Oromoo abbaa qa'ee, Oromoo abbaa biyyaa, Oromoo abbaa qabeenyaa goosisuu duwwaa irratti kan hundaa'e akka ta'e namni Oromoon hunduyyuu kan hubachuu isarra qaba, isarra jira. Isa duwwaa odoo hin ta'in warri kana dhaggeeffatan, warri sabni Oromoon taanes waa'ee Oromoo har'aan haasofnu 100% rakkina kana hiikuudhaaf, rakkina keessa jirru kana hiikuudhaaf han irratti hundeeffanneetoo jirru nama kaan irratti Oromoo kakaasuuf odoon ta'in Oromoo abbaa qabeenyaa, abbaa qa'ee, abbaa biyyaa goosisuu duwwaa akka ta'e hubachuu isarra jira. Oromoon immooyyuu abbaa qabeenyaa ta'uu isarra hin jiru. Oromoon abbaa qa'ee ta'uu isarra hin jiru. Oromoon ijoollee isaa tira buluu isarra hin jiru waan jedhu yoo ta'e inni rakkina biraati. Kanaafuyyuu rakkinoota asiin olitti ka'e kanatuyyuu wannan haasawu kanarratti akkan haasawu na dirqisiise jechuudha. Irran deebi'ee rakkinoonni kun maalinni oggaa 25 oggaa 100 darbee rakkina Oromoo irra ga'ee miti anaasoof han ijaan argine, han keessa dabarre, han hundi keenyaa hubachaa jiru. Oromoon rakkina amma jiru kana keessa rakkina kana yoo amma odoo hin hiikin dhaloota dhufutti rakkinni kun yoo waan darbu ta'e abaarree nutti ta'a. Dhaloonni dhufu, dhaloonni biraa nu abaara jechuudha. Kanaafuyyuu Oromoon amma jiru xiqqaa guddaan beekan wallaalan rakkina kana hiikuudhaaf akkaataa irratti wal ijaaruu danda'u, akkaataa irratti wal qarqaaruu danda'u irratti xiyyeeffadheetoo haasaa jechuudha. Kanaafuyyuu miknaanin irratti haasa'uudhaaf murteessa tokko kana. Hallammataa akkuman jedhe namni baay'een wanna seenaa jiruufan irra deebi'a. Miknaanni lammataa hanan kana akkan haasa'u na godhe poolitikaa mirqaansatii fi poolitikaa aaraa keessaa ba'uun irra jira. Namni keenya aareetoo hin du'a, aareetoo hiriira hin ba'a. Garuuyyuu yoo manaa ba'u san yaada bilchaataa, yaada ijaarame qabatee wanna hin baaneef dhiigni isaa, du'iinsi isaa, saamamuun isaa, ajjeefamuun isaa, hidhamuun isaa ummata keenya sirriitti fayyadaa hin jiru. Poolitikaan aaraa eessanuu hin ga'u. Poolitikaan mirqaansatis akkasuma. Wanna xiqqishuu yoo nutti darbatan mirqaannee egruun geenyu. Yoo kana bira darbe mooyyuu akka saree lafee wayii yoo nutti darban ishii irratti yoo wal lolle rakkinni keessa jirru kun hin hiikkatu. Kanaafuyyuu yaannin asii gaditti dhiyeessu, yaanni Shanan Dinagdeen ummata Oromoo irratti ijaaramuu qaba jedhee lafa gahaa jiru kun, lafa kaa'uudhaaf deemu kun rakkina kana keessaa akka nu baasu goosisa jechuudha. Sadaffaa ammas irran deebi'a. Oromoon akka Oromootitti amantiidhaan ta'ee
ilaalcha siyaasatiin ta'ee wanni addaan jiru tokko hin qabu. National interest isaati irratti jechuudha. Yes, lakki federaalizimii tun baasa, lakki biyya tokko akka duraanii sanitti kifla agariitti deebinee buluun irra jira jedhee Oromoon akka politikaatti taasisuu hin danda'u. Cibxiiwwan ani asii gadi kaasu kana dimokiraatii ta'ee, liberaalii ta'ee, rippaabilikaanii ta'ee, dimokiraatii ta'ee akka fe'etti of ibsuu hin danda'a uummata Oromoo keessatti. Amma garuu iyyuu dubbiiwwan ani kaasu kun politikaa miti. Politikaa yoo biyya qabaanne, yoo akka uummataatti yaadnee galuu dandeenye haasofna. Amma garuu uummanni keenya qotee bulaan lafa isaatirraa buqqa'aa, hiyyoomaa, du'aa, hidhamaa akkaataa kanatti waan itti fufuu hin dandeenyeef uummanni keenya naannoo dhaanoodhaan waliin qoodin, amantii dhaanoodhaan waliin qoodin, politikaa dhaanoodhaan waliin qoodin, even afaan inni dubbatu na waliin qoodin, afaan Amaariffaa dubbatee, afaan Tigiriffaa dubbatee, afaan Hanan kana jedhuuf uummanni Oromoo afaan Amaariffaa haasa'u hin jira, uummanni Oromoo afaan Tigiree haasa'u hin jira, uummanni Oromoo bal'inaan immoo iyyuu afaan Oromoo haasa'u hin jira jechuudha. Odoo wanna tokko waliin qoodin uummanni Oromoo ishuuwwan ani utubaawwan Shanan Dinagdeen uummata Oromoo irratti ijaaramuu, irratti guddachuu, irratti dagaaguu isaarra jira jedhee lafa kaa'uudhaaf deemu kanarratti tokko ta'uu isaarra jira jechuudha. Mekniyaan afraffaan namni baay'ee wanna seenaa deemuu fannirra deebi'aa deema dubbii kana dhiifama warri duraan seentanii. Mekniyaan afraffaan uummanni Oromoo hubachuu isarra jiru. Rakkinni uummata Oromoo Oromoodhaan duwwaa hiikkachuu danda'a. Rakkina keenya keessaa harki sagaltamni rakkina mataa keenyaan hiiknu. Rakkinni harki kudhanii nama kaan wajjin onna hiiknu ta'uu hin danda'a. Kanaafuyyuu har'a mulula mulu ani irratti guutumaa guututti ani irratti xiyyeeffannee haasofnu rakkinoolee kana uummanni Oromoo akkaataa irratti hiiku irratti hundoofnee raawwanneet kana goona jechuudha. Yoo kana jenne maalinni ree utubaan Shanan irratti Dinagdeen uummata Oromoo ijaaramuu qaba jenneetu lafa keenyu kun. Inni dura qabeenyi uummanni Oromoo inni guddaan inni bu'uuraa uummata Oromooti. Poolisiin Dinagdee uummata Oromoodhaaf bahu uummata Oromooti irratti hundaa'u isaarra jira. Kana gaafii sadeen tokko alaa gaafan. Tokkoffaa yoo mootummaan naannoo Oromiyaa uummata Oromoo nagaasaa eeguu hin dandeenye, dargaggoon Oromoo bahee yoo nagaan galuu hin dandeenye, ilmi dhalatee mana hidhaatitti yoo tortoru, ilmi dhalatee odoo hanguddate immoo mana barumsaatti yoo ajjeeffamu, karaarratti yoo du'u, nagaa uummata Oromoo eegsisuu yoo hin dandeenye ikoonomii uummata Oromoo ijaarra jedhaniito har'a nagaa kiyya eegsisuu hin dandeenye qabeenya kiyya eeguu hin danda'u. Poolisiin akkasiin jiru. Kanaafuyyuu mootummaan naannoo Oromiyaa ta'ee, uummanni Oromoo ta'ee, naannoo hundaa dhaabboleen Oromoo ta'ee xiyyeeffannaan uummata keenyaa tokkoffaan nagaa Oromoo eeguudha jechuudha. Ikoonomiin uummata Oromootiif bahus poolisiin ikoonomii uummata Oromootiif bahu uummata Oromoo nagaa isaa eegsisu ajjeecha irraa dhoowwu, du'arraa hambisu, mana hidhaatii baasu, Oromoon Oromoodhaaf yaaduu akka danda'u goosisuu environmentii san poolisii ijaaru ta'uu isaarra jira jechuudha. Kana yoo jennu wanna lama wal gaafachuu nurra jira. Warri na dhaggeeffatan hundi keessan iyyuu kan of gaafadhaasinis. Nu hunda keenya ana dabalatee warri keenya yoo mana barumsaatti nu ergan ilmi kiyya barateetoo deebi'ee boru akka na fayyadu, akka na qarqaaru jedhanii raawwataniit
qabeenyi isaanii hundaa odoo tokko nan bifatin nurratti fixan. Erga barannee achi baanee eessa jirra? Abbooleen Oromoo of gaafadha. Haadholeen Oromoo wal gaafadha. Ijoolleen teessan eessa jirti? Ijoolleen teessan han baratan, han doktora ta'an, han poolisii ta'an eessa jiran, han wataddara ta'an eessa jiran? Isiniif hojjechaa jiranii? Isiniif yaadaa jiranii? Isiniif yaadaa jirraa? Isiniif hojjechaa jirraa? Yoo hojjaa seenne hojjaa isin fayyadu hojjechaa jirra moo isin irratti hojjechaa jirra? Ijoolleen teenye eessa jettanii gaafachuu danda'u isin irra jira? Ijoolleen immooyyuu dhuguma abbaa keessaniif waa godhuu dandeessu? Ministira ta'uu hin dandeessan? Doktora ta'uu hin dandeessan? Dhuguma dhugaa yoo walitti haasofne mootummaa keessa hojjechuu hin dandeessan? Abbooleen keessan lafa isaaniitirraa yoo akka buqqa'an hin goone, eessumni keessan akka lafa isaatirraa hin buqqa'ane akka buqqa'u yoo godhuu dadhabdan, obboleessi keessan akka hidhamu yoo godhuu dadhabdan, akka hidhamne yoo godhuu dadhabdan, obboleessi keessan akka hin ajjeefamne, obboleettiin keessan akka hin ajjeefamne yoo godhuu dadhabdan, barumsi keessan maali? Wataddarummaan keessan maali? Poolisummaan keessan maali? Barachuun keenya eessatti? Maalitti? Maal godhaa jirra? Maal keessa jirra? Biyya dhalannee keessatti guddanne keessatti rakkinni kun akkamitti babal'ateetu as ga'uu danda'e? Dhugaa yoo walitti himne rakkina nama biraati miti. Oromootu Oromoodhaaf ta'uu dadhabe. Abbooleen, haadholeen, obboleeyyan, eessumoonni, adaadonni ijoollee teessanii dhaggeeffadhaa? Ijoollee teessanii taasaa? Ijoollee teessanan poolisii ta'anii taasaa? Ijoollee teessanan wataddara ta'anii taasaa? Ijoollee teessanan mootummaadhaaf hojjetanii taasaa? Yoo nageenyi keessan hin eeggamne, yoo ijoolleen teessanan mana barumsaa jirtu isin barsiiftanii Oromoo duwwaadhaaf yaaduudhaaf, waa'ee Oromoo duwwaa haasa'uudhaaf namni yoo wanna du'u ta'e, namni yoo wanna hidhamu ta'e, barsiisuun keessan, guddisuun keessan maal inni? Mana hidhaatiif guddiftanii? Ajjeechadhaaf guddiftanii? Ajjeechadhaaf barsiiftanii? Kanaafuyyuu poolisiin dinagdee Oromoodhaaf ba'u. Inni durseeto godhuu isarra jiru nagaa uummata Oromoo eeguudhaaf, uummata Oromoo ijaaruudhaaf, uummata Oromoo qabeenyi uummata Oromoo abbaa fi haadha ijoolleen abboolee abbaa kiyyaaf qabeenyi lafa kanarratti dhiisee deeme aana. Abboolee lafa jiran hunda isaaniitiifuu ijoollee isaaniiti qabeenyi isaanii guddaan, horii miti, lafaa miti, midhaanii miti, ijoollee isaaniiti. Mootummaa naannoo Oromiyaa taatanii warri amma aangoorra jirtan hundi keessanuyyuu, warri OPDO taatanii politikaa keessa jirtan hundi keessanuyyuu, yoo ijoollee Oromoo nagaa isaanii tiksuu dadhabdan, eenyu tiksitan? Eenyu eegdan? Bakka ijoolleen isaanii du'anitti ijoollee isaanii eeguu yoo dadhabdan, dinagdee uummata kanaa eeguu hin dandeessan? Kanaafuyyuu Hanan har'a irra deddeebi'eetoo haasa'u, poolisiin uummata ikoonomiidhaan poolisiin dinagdee akka dinagdeetti uummata keenyaaf ba'u seentariin godhachuu isarra jiru. Hanba'uu isarra jirus Oromoodhaaf, Oromoodhaan, Oromoo guddisuudhaaf ba'uu isarra jira jechuudha. Han uummata Oromoo seentariin goone, uummata Oromooti irratti fookasiin goone yoo ta'e, qabeenyi uummata Oromoo inni guddaan nama Oromoo ta'uusaa poolisiin hubanne yoo ta'e, poolisii miti sun. Karaan ijaaramaa oolu, ibsaan ba'aan oolu uummanni keenya yoo itti fayyadamne, uummanni keenya jiraatee yoo ittiin aan uummata keenya hin baane yoo ta'e, wanni nu fayyadu hin jiru. Biyya Faranjiitis deemnee karaa hin argina. Garuu karaa uummata keenyaaf ijaaramee miti. Qabeenya magaala biyya Oromaa keessa deemnee hin argina. Qabeenya uummata keenyaatii miti. Uummanni keenya akkas ta'uu isarra hin jiru.
biyya maa keessa jiru.